አባቴ ሀቢቢ ድምፅህም ደከመ፣ አይቼ አላውቅም ልክ እንደዚህ ታም Tolchanii adada isinirraa caffartaniin an famousummaan tiyyatti fuufaarti. Wallah, famousummaan tiyyatti fuufaarti. Yoo ati deemtee ganna gara galchite, namni eenyuun gaggara galchan jedhee si gaggara galchee ka'eetiin ana laala, namni eenyu tun ta gaggara galchan jedhee silkii galabbatee atis naa waliin galabbatama harta. Yaa ummata donqooru, ummata sammuu qixxaa, naa waliin galabbatama harta. Atis ana bichaa galabbaxaa irra jirta seeta yoo akka kan keetii jechuudha. Gowwaa akkanaa kana fa'aatu jira. An kophaa kan koo galabbaxameera. Yoo akka kan keetii haadha faatee of duuba keetteerta galabbaxxeerta, haadha faatee irraa dhiichisaarta. Atis galabbaxamtee jirta bar. Meeqatu jechuudha, yoo namni 500 si ilaalu ta'e, 500 suni dura si galabbaxee si laalee ka'eetiin ana laalee ka'ee deebisee si dhageeffata, akka si dhageeffatullee ta'e. Alhamdulillah, followyyuu naan guddifadhu. An follown kiyya kun TikTokiin kiyya jechuudha tokko ni banadha. TikTokiin kiyya kawanna jedhu tokko hin jiru, rakkoo qabatu hin jiru. Maaliif sharriif zambiidhaan hin bananne? TikTokii kiyya. Suuraa namaa fayyadamee hin banan. Ajandaa namaa fayyadamee hin banan. Bas, ani qulqulluudha eenyuun irraayyuu. Hiriyyaa qaba, ee, hiriyyaa qaba. Hiriyyaa kiyya san garuu qulqulluudha. Hammeenna garaa kiyyaa, icciitii garaa kiyyaa hiriyyaan kiyya nan beeku. Ati tan jechuudha. Ba'allaa na naasubsiisina. Ba'allaa. Rabbii itti amantan san, rabbii ija hidhatteef san. Amma garigariin faati bar poolisii Su'uudii sodaaf jecha, poolisii Su'uudii sodaa fi miidiyaa sodaaf jecha warra ija hidhatu dadhabe nama ofirraa. Warra poolisii Su'uudii sodaa fi ammas taree deebi'eetiin abbaa manaa isaanii ka biyya gatanii bayan sodaaf jecha ija hidhatu dadhabe ofirraa. Ishii akkamiin haa jiraadha? Mana hima, akkamiin haa jiraadha? Bar uf gaafadhee uf dhabe bar, rakkoon kan koo maalii jedhee uf gaafadhee uf dhabe bara. Uf soqee akkana uf dhadha'ee uf dhabe bar. Rakkoon kiyya maal akka ta'e uf gaafadhee uf dhabe bar, ufirra barbaadee uf dhabe. Reeddii kennamaa kennite, hadhallee taanaan, borullee taanaan, qabaadhe taanaan ni kennaaf obboleessa kiyya. Naan waliin dadhabee, naan waliin rakkatee, naan waliin dadhabee, naan waliin rakkatee biyya kana na fidee jira. Gaafani asii ka'ee Itoophiyaa galu, Itoophiyaa irraa ka'ee gaafa fiizaan kee Dubaayii naa dhayamu hirriba dhabee. Dubaay irraa gaafa Kaayiroo naa dhayamu, as geetti, as hin geettu, eega as geette airportii asii keessaa baati, hirriba naa waliin dhabee biyya kana na fideera, jasaa naa qaba. Haati firoo ammoo anaaf jecha kan isaan wal dhabanii gargar baate, anaaf jecha mana deebitee buna naa dhaabdee, naa obaaftee, na nyaachifteerti. Galata guddaa naa qabdi. Rabbiin anaa mana isiititti Rabbiin isii haa deebisu. Rabbiin addaan isii hin diigin. Rabbiin mana isiitti isii haa deebisu. Afaan wal dadhaban malee hammeenya takka garaan qaban. Meeqa kamtu jira jaarsaa jaartiin asirra wal dhabdeeti, osoo wal dhabdeeti ta gadi baateetiin akkana wal fattantu meeqatu jira? Hadda silaa isiin akkasitti mee osoo dhiira garii taate, si osoo taate jechuudha. Si ati odoo mataan kee kan kee taateeti. Osoo mataa kan kee taateeti. Haati manaa kan tee baatee dhiira birooti bilbiltee si himattee obsitee fi teettee dhuftee taasgabbooftee ni haasoftaa? Hin haasoftu bar. Takkii waan isiin hin qabne irra keetta, takkii ammoo tapha isii waliin qabdu gadi baaftee haasoftaa jechuudha. Amma isiin deemtee gara laafootti himatte, gara laafoo dhufee asirraa takka, lama, sadii, afur jedhee haasa'e. Osoo garuu sharrii walii qabaatanii, hammeenna walii qabaate, uummanni kuni reeddiin dhufee taasgabbaa'ee haasayaa miidiyaa irratti hin haasa'u. Ati garuu osoo bakka reeddii san jiraatte, gaafa isii walitti dabalamtee jette irraayyuu, gaafa isii walitti dabalamtee jette irraayyuu, guyyaa kam akka ijaazaa si bira dhufte, maal irratti akka wal fuute haasoftaa bar. Ummata surreen teessan osoo bishaan keessa hin kaayin, osoo bishaaniin hin jiifamin qilleensa wanna jettu bar. Isin ummata maal isiniin haa jedhu, akka mana jeedalaatitti qaamni keessan hundi qaawa qabu, dhiira garii jechuudha. Hin obsitanii bar, hin dandeettanii bar icciitii haadha manaa teessan qabachuu. Hin dandeettanii bar icciitii abbaa manaa. Keessanii qabachuu. Garuu isaan hadha hiciitii olii qabatanii dhimma dhuunfaa yaada wal himatan malee hammeena takka gadi banii walirraa hin haasa'u. Barreessaa ilmaan zinaa barreessaa. Dolaara qaranaa kana gurraacha kana. Barreessaa Fatiyaa Abdurrahman, koottu bahi. Koottu bahi intala. Barreessi. Amma immoo bilookii isin guura waan ta'eef barreessaa. Hundi keessanuu barreessaa, yaada garaa keessanii ibsadha. Bilookitti isin guura waan ta'eef. Ani bakka inni kaa'ee dhufee haa fudhatu. Tilisi taa'ee dhufee haa fudhatu. Barreessa, akka tanaffastan barbaada waan ta'eef. Akka ati haasoftu, akka ati as jala deemtee tarsaatu barbaada waan ta'eef barreessi, bilookii keessatti si cuqqaala. Ilma bismillaa malee dhalate. Hello, waan ofii. Assalamu alaikum. Eid Mubarak. Eid Mubarak Tadda, welcome. Abo, isin maaliif akka addunyaa mara prank gootan sa? Prankiin kaaroo dhufu kun bara nu fixe. Ana wallaa prankii ta'ee maalii ta'ee, jaarsi jaartii waliin rafuu didee, jaartiin jaarsa waliin rafuu didee, kaana sa'aatii 24 ajandaa na godhatan, sin ajaa'ibu. Kuni prankii halaalaati. Kuni prankii Ramadaana keessa pilaanatti baasanii. Amma fakkeenyaaf Abiy Ahmadis jaalmaroodhaan walii araaramuudhaaf kara biyya tokko deemu jiranii, araarri sunis ni bu'aa gartee, warri shanee fi warri PPs wal loluun hin jiru kana booda, akkasuma Jawaaris callisee jira, so qabsoon hafe jaartii namaa irratti lama fuudhuu, sadi fuudhuu, ka qabu gadhiisuu, jijjiiruu, ooyila jijjiiruu, ta Islaama taate Kiristaana ta'uu, ta Kiristaana taate Musliima ta'uu, kanuma bas. Kana dura qabsoon biraan jiru, bilisoomnee jiru. So garuu prankii warra Kaayiroo kana nurraa dhiisaa, please. I don't know, xiqqoo. An amma wallaahi kaddaa bar an Kaayiroo illeen jedhamu, Itoophiyaa illeen jedhamu, wala badeettidha, nama jidduu tana jira jechuudha. Tokko qilleensi Kaayiroo maal akka ta'e hin beeku. Aslii akka nama dhuunfaa miidiyaa irratti beeka. Reeddii akka nama dhuunfaa miidiyaa irratti beeka. Isaan hundaa warra social media irratti beennu malee wanni walitti himannu takka hin jiru jechuudha. Reeddiillee, asliillee, maatii isaaniillee jechuudha. Ani hin beeku ani isaan hundaayyuu jechuudha. Garuu akka miidiyaatitti, akka nama miidiyaa social media irratti waliin kolfuuti, waliin taphatuutitti, waliin jireenya keenya dabarsaa turre. Mee ani ummannummaan kun maal godhinaan jedha, nanna hime, homa bala homa go'an godhu natti hime. Keessa seeni dubbii laaqii boringiin nu qabeera, nu bohaarsiidha, kaawwanni biraa maali? Uummanni bara Oromoon tun bara Kan dabar isaanii najaa bahuudhaaf jecha, qaaqa kanarraa najaa bahuudhaaf jecha, wallaahi jechuudha. Osoo durriyyeen takka rakkina takka narraan geette, osoo rakkinni tokko na qunname kan hin beekne, kan karaa gadi ba'anii shunkurtii bitatanii hin beekne, karaa gadi ba'anii timaatimii bitatanii hin beekne, meeshaa tokko rakasaa eessaa bitanii hin beekne, meeshaa tokko widdii eessaa bitanii hin beekne, qaaqa kana diddaadhaaf jecha. Yaa Rabbi tiyyaan na baasiidhaaf jecha kan nama tokko biyya kana keessaa quuxessee waan kana naa godhi jedheetiin irra dhaabadhee isa quuxessu kan hin qabne, wallaa ufii kiyya. Kan eessaa farshaa bitanii hin beenne, kan eessaa maggaarrajaa bitanii hin beenne, wallaahi kaan kadhataa, kaan kadhataa, kaan kadhataatiin ufii kiyyaa jechuudha. Mana kanatti homa jajjaba namaa ta'eef, osoo nama laafaa wayii ta'eeti namni akka kiyya Kaayiroo keessa dhufee rakkatu hin jiru, osoo nama laafaa wayii ta'eeti jechuudha. Maaliif? Tokko, mana namaa namni jiru xurii hin dhabu. Lammataa, kophaa bahuudhaaf ammoo nama si barbaachisa. Nama si gargaaru si barbaachisa. Nama bitaattiin si bahu si barbaachisa. Nama mirgattiin si bahu. An Kaayiroo keessa dhufeetiin ji'a 5. Kaayiroo keessa dhufee ji'a 5 kana keessatti kamtu badaa, kamtu mishaa, karaa kamtu gaarii, karaa kamtu hamaa, wanni takka irraa beeku hin jiru. Dhufee ji'a 2, ji'a takkaadha seenaa bira taa'e, ji'a takkaadha firoo bira taa'e. Taachi bahe amma kunoo gaafa ji'a sadaffaa mana kiyyatti galee jechuudha. Wanni takka waan an irraa hin beeku hin jiru. Silaa akka kiyyatti maali qulqullina ba'uuf, qulqulluu ba'uuf, haati seenaa naddabdeetii miti osoo nyaadhu dhuginaan jettu. Abbaan seenaa naddabeetii miti osoo nyaadhu dhuginaan jedhu. Akkasuma abbaan firoo naddabeetii miti, haati firoo naddabdeetii miti. Maaliif? Tokko, namni faamilii lamaan jidduu jiru, haadhaaf abbaa jidduuyyuu namni jiru, gaafa isaan wal dhabanii takka abbaa ofiitiin waa jedha, takka haadha ofiitiin waa jedha, takka jidduu tanatti gadoo fudhata. An hammeenya kana fudhachuu irra kophaa ba'uu naa wayya. Kophaan anaaf jireenya bareedaadha. Yoo du'es kophatti duutee naa wayya ka jedhuun bayee kophaa kan koo gala, osoo gaggabee nama bishaan natti qabu kan hin qabne mana kana keessatti. Osoo rakkinni tokko, osoo qufa'eetiin wanta takka ta'ee nama waan takka bishaan natti qabu hin qabne kophaa kan koo gala. Mee kanuma caala maal godhaan? Wallahi. Ijoolleen kun, mee haadha firoo ni beekta ati, keessaan itti barreessi. Haadha firoo wal dhabni keessan kun yoomirraa jedhii gaafadhu. Mee hin argita jechuudha. Sitti himuu danda'ani. I don't know. Oromoon tun bakka ati social media irra hogguu baatee isaan bohaarsitu kana beektee waanuma isaaniif jiraattu si galee. Wanta ati social media malee jiruu biraa hin qabne gartee akkas sitti fakkaatu. Garuu ilmi namaa hunduu jiruu fi ni jiraata. Ani amma karaa gabaabaa sii kenna. Karaa gabaabaa, okay? Akkaataa biyya kanatti dhufuu dandeettan isin hima. Baqaa san keessa ba'a. Akkaataa san biyya kanatti dhuftanii akka artistiitti, akka actoraatti biyya kana dhufuu dandeessan. Si galee? Amma isin warroota follower guddaa qabu gartee, akka wallistoonni biyya keenya irraa dhufan akka Andaalam Gosaa faa, Fayyisaa Furii faa, akkasii warri biyya kana dhufu akkasii dhufuu ni dandeessan amma isin. Maaliifi? Platformii guddaa qabdan, follower guddaa qabdan. Si galee? Waan ofii an kana si gorsaani, waan biraa si waan biraa keessa maal gootanii waliigalaatiin ijoolleen waa hammas dandeessa waliigalta waliigalaatiin YouTubeii tokko bana, YouTubeii san guddisaa, nama biyya kana jiru tokko LLC takka akka companytti isin haa banu. Hogguu sun isinii baname, YouTubeii san fayyadamee namni kara nama 10, kara nama 20 yeroo takkaan biyya kana fiduu danda'a jechuudha. Viizaa isinii kennamaa jechuudha, si galee? Waan akkasii irra dalagaa malee don't bother. Like commentii Oromoon tun laale, commentii adda addaa ni barreessiti, don't dubbisi waan akkasii. Ati focus godhi, bakka jiruu irra focus godhi. Akkamitti mo'adhaa, akkamitti bakka gaarii gahaa jedhi yaadi, uf amansiisi deemi. Waan namni jedhu hunda, waan namni dubbatu, waan namni alba'u kana hundayyuu qomallee akka sammuu kee hin jeeqne. Wanta ati ganama manaa baateef waanuma sana irratti focus godhi. Ammoo gufuu fi uummata ammas keessa ta'anii si arrabsan hedduu argan. Uummata Aroon Oromootu maaliif nama arrabsiti? An takka Oromoo arrabsee hin beeku. Amaara ni arrabsaa, garuu Oromoo arrabsee hin beeku. Maaliif? Dhiiga kiyya waan ta'eef itti sheenawaa. Wanti ilmi namaa namaan jedhu kun hunduu wanta barreeffamee taa'uudha. Takka ammoo nama wayitu waraabu jira screena. Isiin takka ta akka amma yoo takkaadha seenaa tana jedha, isillee natti uf dhaabdi, mana kana keessa jirti, in boontee dhaan jabduudha jette. Ta akka ummu obsinaan tana jira. Ta waa hunda beektu. Ta ilmoo bareedaa sii deettu. Beeytu hid hajjinnaa umri argeenaa jettee gadi dhiiftu. Ta akkanaatu jira. Isiin takka immoo ginziiri goontaanamoo jira. Ta hojii taa'uun cinqii. Sirraa deemuun cinqii isir beet. Maali qilinxoo wajji taa'uun rakkoo addaan deemuun rakkoo yoo wajji teettu mana keessaa si gubdi yoo biraa deema jettu sitti iyyiti si himatti yoo araarsee deebitu hin teettu ያቺኛው ያቺኛው ምን ትባላለች? ግንዚር እስር ቤት የቁም እስር ቤት ትባላለች። Takka dubartii akkasiitu jira. Isiin sadaffaan mootu qalqalloo qalqalloo yookiin gootaraa jedhamti. Seenaa dhaab kaadhaa kun jecha dooktoriiti. Isiin sadaffaa qalqalloo qalqalloo hin beektanii? Ta'uma itti qican baattu. Qalqalloo argitee bishaan yoo itti waraabde suutuma keessa ilmoo qofa sii deettu. Tagizeetti hojii ciiftullee akka nama du'eetti raftu. Rabbiin isii lammaffallee isii sadaffallee isinitti hin qabin yoo isin jaalatte. Isii tokkoffaa tan rabbi isinitti haa qabu. Isii qalqalloollee isii ginziirii ta'illee rabbi isinitti hin qabin. Isii tokkoffaa. Shamarran kennallee rabbiin isii lammaffaati sadaffaa isin hin godhin. Isii tokkoffaa tan ta ofii waa hunda beektu rabbi isin haa godhu. Amma rakkoon jiru sani. Isin galee isin uf laaluu qabdan. እኔ ምን አይነት ምስት ነኝ ለባሌ jedhuuf gaafadhu. An jaarsa kiyya dubartii akkamiitii? Soddaati welcome. Ani abbaa manaa kiyyaatii dubartii akkamiiti jettee akka daawwitii keessatti gizee gabbaa uf deemtu uf Gara feete yoo dhufte anarraa waa tokko hidhisuu hin dandeessu waan ta'eef cal jedhaa ilaalaa. Cal jedhaa ol utaaltee gad utaaltee dadhabdee gatteessi malee wanni siin na gochuu dandeessu wanni siin natti fiddus hin jirtu jechuudha. Yookiin namoonni lama sadii wal ijaaranii koomentiidhaan wal deeggaraniif Arsii bakka bu'uu hin danda'anu yookaan Harargee yookaan Shawaa bakka bu'uu hin danda'anu. Ijoollee abaluu jettanii fayyadamina. Fakkeenyaaf gara laafoon ijoollee Arsiiti. Ijoollee sikkoo mandoo maaliif narraa dhorguu didanii amma narraa dubbadha isa. Akka sikkoo mandootti akka Oromootti kanaan dura hibadhee haroos nan barbaada dhaggeeffadhaa warri haroo beektan harootti share godhaa. Ilma Harargeedha haroo ilma Oromoo share itti naa godhaa. Tokko Odaa share itti naa godhaa. Ibraa share itti naa godhaa. Maanguddoota gaafa dhimma kootiif dhimma gara laafoo qabee jirutu harka keessaa qaba na arrabsiisuu isaa keessatti. Gadi baanee sirraa labsina jedhaniiru maanguddoonni. Erga maanguddoon gadi baanii labsaniin booda kan kootiif kan gara laafoo numatti dhiisaa. Dhageessanii? Waa'ee kootiif waa'ee gara laafoo numatti dhiisaa. Anaaf isatti dhiisaa keessaa ba'aa hundi keessanu. Anaaf garuu gadi baanii narraa labsuu qofan barbaadaan. Dirqama qabu. Sii dubbanne maanguddummaa dubbatanii na eebbisaniiru an. Bilookii godhaa warra afaan banu. Eenyu nu bakka hin bu'an. Bilookiidha manni jala. Warri modii tana qabdan hin bilooktan waan tiyya galatoomi. Meeri mute iin godhin. Block godhin siin jedhe. Bilookii malee mute ii tanaan godhin. Muraasaam 50 gaanu. Block godhi. Hin barbaadu an. Bilookii tanaan godhaa. Bilookii malee mute ii hin barbaadu an. Dhageessanii? Kanaafi dhimma kootiif dhimma gara laafoo kan na arrabsiisaa jiru maan gaafa asiiti. Maanguddoo gaafa maanguddummaa nutti dubbata nuti. Waammatan dide, dhaammatan dide, gorsatan dide gadi ba'anii naa labsuu qaban. Akkan badii tokko mucaa kanatti hin balleessinee fi akka mucaan kun inaaffaadhaaf jecha olii gadi taa'ee bara baraan na arrabsu irraa dubbachuu qaban. Kanuma malee raqarraa du'aa irraan dubbadduan. Gara laafoon na biratti du'aadha. Dhageessanii du'aarraa dubbachuu kalaama tokko dubbachuu barbaadu. Maanguddoo sana hin qabadha malee kokkee. Maanguddoo gaafa nu dubbatu. Kana booda sitti buunaan gadi baanee labsina akka Oromootti gadi baanee labsina jettanii gadi baatanii labsitan taanaan dubbiin koo isinii wajjin. Bilookii godhaa malee mute iin godhinaa. Bilookii godhaa. Mute iin godhinaa. Eeyyee waan tiyyaa kiyya galatoon. Kunola. Kanaaf ijoolleen tokko tokko immoo jecha hin taane fayyadamaa jirtu. Abalu abalu hin jedhu. Gadi baatanii jecha hin taane fayyadamaa jirtu. Jecha hin taane hin fayyadamina. Dhugaan isinitti himaa. Beekaa gandaaf ganda walitti buusuudha. Namoonni tokko tokko ajandaa godhachuudha. Dhageessanii ajandaa godhachuudha. Waa hedduu godhaa jiru. Gandaaf ganda fakkeessanii maaliif maal fakkeessanii nama si kabajeen kabajja, nama si tuffatu immoo tuffatta. Mucaa du'aa du'aa keessa taa'ee du'aa wanta hin jedheefi utuu inni lubbuun jiru utuu hin du'e Oromoon gadda guyyaa 2 labsa sammuu isaa keessatti. Anaaf kana qabadha. Otoon ka'ee du'e wallaahi guyyaa 2 na yaadata Oromoon. Dhageessanii gadda guyyaa 2 labsa Oromoon yoon ka'ee du'e sammuu isaa keessatti. Kana waan itti yaadatu qaba. Mee akkamitti walitti nu fiddanii jala deemtanii qoshaashaa abbaa argee arrabsitanii arrabfamtu isin. Amma viidiyoon tokko tokko yeroo gadhiifamu innaataachuun anatu udduu haadha keessanii arraba suusii qabdu moo a'uuzu billaahi mina shaytaan bilookiin gootan okkooti. Bilookii ofirraa gootanii teessanu maaltu haadha keessan isin arrabsiise? Wasa kanaatiin maaltu haadha keessan akka sana ciincoftee booliitti boolaamee waa meeqatti gootee haadha keessan arrabsiise? Anaaf jecha dhaxxee wasa akkanaa jalatti koomeentii barreessite arrabfamte dantaa keeti haadha kee arrabsiisuu barbaadde ati. Haati kee nama afaan kanaan miira keessa galleetu akkana taaneetu lakkiin bora jaallachuu miti dhaxxee haadha kee arrabsiisa maal na jaallatta? Haadha keetu hin jaallattu ana jaallatta? Haadha si deesse iyyuu hin jaallattu ana jaallatta? Dhaxxee wasa kan baar kee jalatti Mubaarakiin suuraa gad deebise jettee arrabsite haadha kee akkasatti arrabfamaa viidiyoo tokko tokko yeroo ilaalu miira keessan galean. Maaltu isin ergate? Ani isin hin arganne dhaxxanii nama naan arrabsinaa. Warri anaaf jecha dhaxxanii koomeentii irratti barreessitanii arrabfamaa jirtan wallaahi isinumti namaa miti. Akkamitti haadha kee dhaxxee arrabsiifta wasa akka kana? Maaltu erge jalatti abaari naalatullaa aleek jedhiin. Haqa koo dhageessanii? Haqa koo Rabbitu naa dubbata anaaf. Wallaahi Rabbitu naa dubbata ooleen bulu dhaggeeffadhaa bareechaati qabadhaa viidiyoo kana waraabbadhaa lafa kaa'adhaa. Anaaf Rabbitu dubbata. Rabbiin na jiraachisaara akkana inaaf miidiyaa kana natti naafamutti silaa qaatan miidiyaa kana irraa badaan baduun dide. Rabbiin koo nan balleessu yoo Rabbi keessa hin jiraanne yoo namni duulliree natti banamaan hin cufu koomeentii bilookii godhaa waan tiyya bilookii godhaa yoo tokko faratti darbe lama faratti argatta bilookii godhaa Roozii Mifta waan tiyya tiyya Oromiyaa hundi keessan warri bilookii gochuu hin dandeenye immoo mooditara nurraa fuudheedha nan kennadha nama biraatti bilook godhaa hin qulqulleessitu amma kunoo hundinuu jira mooditarri dhageessanii hagasiyyuu naaf obsanii sini galee anaaf Rabbitu jaalala uummataa naa kenne. Mubaarakii Oromootti maal godhe siiriifaa hojjete jedhaa jiru macarashaa. Eeyyee hin fakkaata. Waa tokko isinitti himaa. Waan an taajjabe keessa. An dubbii yeroo naasa'u namoonni dubbii koo namoota maanguddoo fi namoota bebbeekoo sammuu bilchaataa qabantu beeku dubbii koo. Gaafani obboleessa keenya naannoo Somaaliyaa irraa ajjeefamuudha jedhu irraa dubbadhu gadi ba'ee ijoolleen Harargeedhaa ijoolleen 2-3 Saawudii keessaa kaatee caraante. Saamicha bakka biraa meeri miyuutiin godhin bilookii godhin nan miyuutii godhaarta? Bilook godhiin siin jedhe miyuutiin godhin. Anaaf si wal dhaga'uu dinneerra. Bilookii malee miyuutiin godhin. Ana barbaade. Gaafa ijoolleen 3 moo 4 Saawudii Arabiyaa kanarraa Oromoo kutaa biraarraa maallaqa saammattee dadhabdee kaate amma immoo Harargeerraa saamuu dhuftee maqaa Harargeetiin nuun dubbatiin minaamin jedhanii jennaan. Ijoolleen sun guyyaa 2 ga'aniiru. Guyyaa 2 ga'aniiru gaafa ijoolleen Harargee ilmaan jaarraa abbaa gadaa guyyaa 2 geessee gaafa sat narraa gootu. Ijoolleen sun jiraachuuf qabamuu jaraan beeku amma wana. Gara laafoo namni narraa dhorku dhabameetu seetanii. Gara laafoo rabbi naa gaafatu cubbuu kanaan. Wallaahi nama 10 15tu dudubbasaa jira gara laafoo. Namni gara laafoo narraa dhorgu dhabamee hin seenaa. Dubaayii keessas ni jira. Isinii galee gara laafoo Nasrii Aanolee ba'uu hin danda'u. Nasrii Aanolee tokkitti hirkaa ba'uu hin danda'u, humnaanis ta'e seeraanis ta'e, utuu dhimmi anaa dhimmamuun keessa jiraate. Anaa dhimmamuutu dhibe. Dhugaan jirtu tanuma. Nasrii Aanolees himadhe alana dabarfadhe jechuudha. Namoota hedduutu Dubaayin keessa jiru. Narraa humnaanis ta'e maaliinuu narraa dhorguu danda'u. La'annu gaafan Isaaq Zeenuu arrabsu Nasriin anaanaa barreeffama naa barreesse qaba. Nasrii, madaala kanaan si madaaliyan. Madaala sanaan si madaaliyan. Waan naa barreessite hunda isaa, Nasrii, waan walii barreessine hunda isaa dhaqee ilaalime. Achi teessee ana dhorguu yaalte. Mee isa immoo dhorguu yaaltee dadhabdee. Dhugumatti mee Nasrii, nama hunda kabaja siif qaba. Nama hundatu kabaja siif qaba. Gowwaa kee kana, gowwaa keessan kana narraa hidhachuu dadhabdeetu. Dhorguu dadhabdee, dhuguma humna keetii ol ta'ee mucaan kun. Utuu nama biraa ta'e akkasitti ilaalta. Hundaa rabbittan dhiifadhe jechuudha. Walitti qabee rabbittan dhiifadhe. Rakkoon qabu, na arrabsus dhiisus waliin narraa hidhisu tokkittiin hin jiru waan ta'eef. Si galee, garuu ummanni Oromoo bahaa, dhiyaa, kaabaa, kibbaa waan kana bareechaa ilaalaa. Ija qarootiin naa ilaalaa waan kana. Nama 10, 15, 20, 100 iyyuu ga'uu danda'a. Mucaa kana duuba jira malee narraa dhorguun dadhabamee akka hin taane hubadhaa. Narraa dhorguun dadhabamee miti. Narraa dhorguun hin dadhabamne. Kanaan dura gadi ba'ees dubbadheera. Miiraanis haa ta'u, dhugaas haa ta'u. Akkuma ijoolleen Harargee ijoollee sadan Saudi Arabiyaadhaa gadi baatee na arrabsaa turte narraa dhabama godhan, mucaa kana narraa dhorgaa jedhee akka ijoollee Sikkoo Mandoottis himadheen jiraan. Akka Oromootti himadhee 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 dadhabee, ummannis keessaanis dhageessanii keessaanis irraanis narraa dhorguu dadhabee jennaan, egaa akka Sikkoo Mandootti narraa dhorguu dadhabdanii ijoollee kanaa jedhee himadheera. Maaliifan jedhe kana? Utuu ka'ee mucaa kanaa wajjin waa wayii uumamee, namni jalqaba gadi ba'ee dubbatu isin ijoollee Sikkoo Mandoo waan taataniif Oromoo kaan dura. Oromoon kaan narraa dadhabeera. Ilmaan Sikkoo Mandoo komii kana isin irraa qabaan. Fudhattanu fudhattu, dhiiftanu dhiiftu. Narraa dhorgadhaa, mucaan kun dhalootaan naannoo keessani.